oduu keenya jalqabaatiin naannoo oromiyaa godina shawaa kaabaa irraa gandoonni 28 humnoota finxaaleeyyii amaaraatiin qabamu qorannooleen mul'isan gandoonni 28 humnoota finxaaleeyyii amaaraatiin akkamiin too atamanii gabaasa ballaa isin biraan geenya oduu keenya biraatiin gargaartuu koomishinaraa atileet daraartuu tullu mootummaa jaappaan irraa badhaasa kabaja badhaafamuun dhagaame

Ibsa isaa isin biraan ga'e. Oduu keenya isaa xumuraati fi biyya alaatiin lola garee haamaas fi Israa'eel gidduutti adeemaa jiruun Turkiin ambassaddara ishee Israa'eel jiru har'a waamuun dhaga'ame. Turkiin ambassaddara ishee Israa'eel jiru waamu ishee ministeerri dhimma alaa Turkii beeksiseet jira. Turkiin ambassaddara ishee maaliif Israa'eel irraa waamte kunis ammoo Israa'elitti mata dhukkubbii teera. Gabaasa bal'aa ni akkam jirtu daawwattoota

Maraa kuduraa sagal sagaltamii irraa jalqabee hanga karaa weerara lafaatii fi kubannaati seeraan alaatiin humnoonni Amaaraa godina shawaa kaabaa aanota sadii irraa gandoota adii dami saddee qabachuu qorannoo waldaa yoo oromoo mul'iseera. Godinichatti aanota sadii alaltuu qimbibid akkasumas ammoo abbichuu nyaa'a irraa gandoonni kun saamamuun naannoo Amaaraa jala galaniiti jiru jedhama qorannoo kanaan ibsibe. Korono waldaa yota oromo oromo study association akka mulli suti. Godina shawa kaba, shawa baha, shawa lita. Akka sumas ammo wallaga baha fi horro guduru wallaga warreen naanno amara atin walda nge Bara kuda sagal sagal bara kumala maf kuda sadde ti kubanna seran ala atin. Gandota heddu kabachun. Chasabu chinsa motumma nanno amara iti Baraa kuma jijjirama siyaasaa mootummaa Itiyoophiyaa ministiraa ammoo me'abii amma hordofee Itiyoophiyaa gudditti ijaarraa maqaa jedhuun tarkaanfachiisu yeroo jalqabu humnoonni kun dhannoon deeggaramuun lola godinaalee Oromiyaa daangaa irra jiranitti banuun qorannoo kana keessatti erameera. Akka qorannoo waldaa Hayyoota Oromoo adoolessaa kuma lamaaf diddam shawaa Kaabaatti aanonni akka alaltuu qimbiit. Abbichu nya fi darra halil la naanno ta anan no amara jala jiru jada. Dimma saami fati fi kubanna seran ala irrati koran no ta si sun. Waldana yu ta oromo tifkande san doktar milke saami daga. Ana le godina shawa kaba alal fi abbichu nya a irra gandon ni didda misad dek abamun. Nan no amara jala ti akka jirani mera. Ana fi kimbibi ti ra gandon ni didda mitoko Obsaagar Qarsaaagar Qorisaagar Bitaachaa Warjii Innaaguraa Shoolagaa Godinaal Maamaasii fi kanneen hedduuma qaada'uun qorannoon kun ibsera anaaf bicchuun nya'a irraas gandoonni torba akka jiran qorannoo kun ifoomseetti jira weerara lafaa kun godinaalee biroo naannoo amaaraa waliin waldaangeessanitti bida'a walfakkaatuun raawwatamu gabaasni kunni'era magaalota gurguddoo oromiyaa finfinnee dabalatee bishooftuu aadaamaa fi mojoon naannoo amaaraatiin walqunnamsiisuuf. Humnoonni siyaasaa Amaaraa akeeka jabaa akka qaban qorannoo kana keessatti ifoomeetii jira. Humnoonni Finxaaleeeyi Amaaraa wallagga dabalatee ammoo haga jimmaatti lafti hundi teenyaa jechuun dhaadannoowwan adda addaa yeroo garaa garaattis dhiyeessaa turan. Oduu keenya isaatti aanuun: Gargaartuu koomishinara atileetii daraartuu tulluu mootummaa Jaappaan irraa badhaasa kabajaa badhaafamtee jedhame. Presidentin Federasyoni Atletiks Etiopia gargartu komisionara atlet darartu tullu badasa kabaja wala na motu maja panera la mile biya alatif kennamu badafamteti. Badasa nikon kan kennamif diplomasi ni sporti Etiopia fi Japan jiddu jiru akka chemu gumacha taasifte fakka teib samera. Atlet darartu tullu ministeri Japan durani Shinzo Abe akka lakousa Europa barakuma la

akka lakkoofsa awurooppaatti bara 1875 irraa kaase mootummaa jaappaan lammiilee biyya alaatiif kennitu badhaasa kabajaa isaa hangafaa ta'uusaa odeeffannoon imbaasii baasii jaappaan itiyoophiyaatti argamu ni kun lammiileen biyya alaa michoomni jaappaanii fi biyyoota biroo jidduu jiru akka guddatu gumaacha taasisaniif kan kennamu yommuu ta'u gargaartuu koomishinaaraa daraartuu tulluu badhaasa kabajaa guddaa kan argachuun lammiilee itiyoophiyaa ishee jalqabaa kan taasisedha. Odu kenya bratin. Onkolole si didda mi afurg yomi yu eisa tu hinda bala mujade. Tajajil li komunikashini motum ma federala. Tajajil li komunikashini motum ma onkolole si didda mi afurg. Guya ajaja kaba rati ra watame wagga sa daffa ila al chisun ebsa kenera. Onkolole si hinda bala mujade Mareegamaa raayyaa ittisa biyyaatiif kaffaluu wantoota gochaa mul'isan keessaa Onkoloolessii 24 tokko ta'uu himeera.Taateen kun seenaa biyyattii keessatti taatee seenaa gurraacha kaa'ee darbe keessaa tokko ta'uu ibsameeti jira.Aleellaan kun yoomiyyuu eessattuu dabalamu kan hin qabne seenaa hin dagatamne ta'uu kaasa. Tajaajilli Kominikeeshinii Aleellaa biyyattii gatii olaanaa kaffalchiis biyya garaagaaga gagaama hamaatti galche. Miidhaa namootaatiifi qabeenyaa guddaa dhaqqabsiis dagatamu kan hin dandeenye gochaa qaana'eessaa fi seenaa gurraacha kaa'ee darbe ta'uu himera waliigaltee hin xumuramus guyyichi seenaan kan hin dagatamne taatee barumsa guddaa irraa baranu yeroo hunda kan yaadatamu ta'uu jechuun ibseeti jira guyyichi kan yaadatamu haalof osoo hin taane gorichi akka irra hin deebi'amneef ta'uu himaa tajaajilli koominikeeshinii. Waliigalteen waraanaa TPLF fi mootummaa gidduutti ergaa mallattaa'e waraanni dhaabbate kan guute ta'us garuu guyyaa raayyaa ittisa biyyaa irratti alellaa TPLF banee hin dagatamu guyyaa hunda ni kabajamaa jedha tajaajilli koominikeeshinii. Haata'u malee ammoo guyyaan kun kabajamuun TPLF fi mootummaa gidduutti ammallee wal shakkiin akka uumu taasisaa kanneen jedhanis jiru. Waraanni haadhole Hariro umata ala maatii bittineessu biti nesu kabenya biya barbadesu hahafu jechuuf chufta u erera. Halele chi Ethiopia ti dan non ango kaba chuf ya li ntasifam kani milkov ne ta u kam milkane su us kasera. Rayani tisa biya Ethiopia ale la ankolo leysa di dami afuri wata me danda machun. Warana biya rati labsa me kola chun bir madum mafi tokuma Hata'u malee immoo haasawunni tajaajilli koominikeeshinii kun ammayyuu TPLF fi mootummaa gidduutti rakkoon biraa akka dhalatuuf sababa taa'aa kan jedhan hedduunis jiru. Yeroo ammaa kana humna namaa naamusa gaarii, hidhannoo meeshaalee, teekinooloojii fi saayinsii waraanaa caalmaatti cimsachuun sirna heeraa mootummaa diinaa keessaa fi alaarraa tiiksuuf gomsa olaanaa irratti kan argamu ta'uu ibsera. Aleellaan Onkololeessii 24 yoomiyyuu fi eessattuu balaaleeffatamu akka qabu Oduu keenya isaatu muraasni biyya alaatiin Turkiin Ambasadara ishee Israa'elitti argamu har'a gara biyyaatti waamtee jedhame. Turkiin Ambasadara ishee Israa'el jiru waamuun ishee Ministeerri dhimma alaa Turkii beeksisera. Ambasadarri kun kan waamamaniif waa'ee haleellaa Israa'el Gaaza irratti raawwachaa jirtuu fi rakkoon ammoo Gaazatti uumame irratti marii taasisu fakkaate Ministeerri dhimma alaa Turkii meera. Warana Israa'el fi Gaaza jalqabuun booda Teela Bibiifi Ankaaraan. Muddama diplomasi hama keessa galuu akka dandaan til jira majra. Kuyota mrasa dura presidantin Razib Tayyip Erdogan. Israelin yakkamtu tu warana ad dunya dubbachuu hordofee aja chun dubbachu Israel ambasad dara ishe turki jiru dabalate diplomato ta ishe gara biyati wa turte. Israel erga halela gaza irrati ga geso jal kabde de garamun. ta kutlani ol lubbu galafataniru. Mnen barno taatif man guddo fi jolleen oso hinafin da imman heddun warana kana keisa ti jiru ani keenya kan gal kanaaf kanaf kabanne odefanon kenya kanafakata odefano brati nangawaliti da chanut yeroo milkii kabada.